loli guddaan keelii banna geellee keessa dunya nagarsuuf dhabne jannaaf jabaa lol keessa duubatti hin deebine diindha'ee barbaddeessa. Madduree walaloo liiban qananiituun jiitu ganna bonaa walaloo dubbisee daanga faarsee cofa daangaan gootaan tola goonni hidhannoon tola hidhannoo sinnaara mudhi dhiiraa tola jabaan dirra lola ijjeesee hiikate geerarsa dhaalido. Daanga biyya teenna waleen solamaan qabna dhunguwaadee qabna qaxxelamaan qabna luggeena golgabbuune addeessa tula qabna gaaluun takuroo qabna soloqi boojjii qabna bishaan langaggooftuu eel tokkocha qabna lafu harkii falbuuda oda diimaa qabna maal kan qofaa miti addunyaan nu beeka ang dhaddach warraa raga seeraa qabna. Oromiyaan tiyya ammattuu ammara haadha gootowwani abtee kumaatama jaalalli Oromiyaa na caccabse lafe diinattu sisaame dabaree naqate abshir liibeeto sayii kakadurro yasiidha lubay. Incetti daandiin dhugaa hin qallatti malee seenaan gootan badu hin faarfama malee. Gootonni biyyaaf du'an qusan lubbuu isaanii nuttu galmaan ga'a akee haafaayo isaanii seena kunuunsine akka biqiltuu dhaabna lafee itti cabsine liiban dhugaan jaarra. Lafti dhiigaan jaaramte utubaan isiin cabu dhugaan lafeen jaaramte dallaan isiin cabu gootowwan lafaaf du'an biyyeen na sablattu. Fardi gameessi leenjisi galoo muka hulluuqe fiigee garmaafsi dhoke dirree lola geessa gaangeen duulin deeman colle farda malee bulloon koo garmaame imalli naa tole ijjeesee hiikate goomaa mirgite. Jaalleewwan qaqqaaliin dhiiguu fi jiksanii dhugaan biyyaaf du'an hubadha saba koo gindaaloof kuusan. Liibeen koo hangaatuun laf lubbuu deebiin qabneen ol kaasanii dhaabanii adonuuti jirru lafee gosa tarkaanfatanii akkamiin diinii dhaalan. Oda guddatamee late Oromiyaa gaaddis ta'e daangaan hin murtoomne akkamiin callisa haadha goota deetti garaan gadaannisa. Gaaguratee soon tollaan kinniisiin dammeessa biyyuuf ijaare gootattu macheessa eegadha saba koo seenaa namaa yoomu gurrabbaa xureessa. Jarjaree qalbiin qabu adolee mumugaa obsaan bareeggatan aanaan goromsa dhugan fakkeenyi bif malee daaradaakuun firare kinniisaan adoddamanii dam nyaachuun jirare. Ammayyuu deemaa jira hin xumurre kara raafamteen arraasi obsi gara. Wareegamtoota dabareera yoomuu san yaadadha ukka dhiiban galgaloo jaldeessa daddacha goojje waaree taachule lubbu deebiin qabda biitee saniif jettanii argamta. Jaalshoobaaf abduub seena isaanii beetta yoo deemtiin qattiftu qeerramsuma beetta hangamoon neeti akkasum nyeencha goota akkana dhabu akkamiin tete. Jaalabduub salloo ariifata miil sablaa gootu mudhii sinnaara hidhatti olaala dhiirak malee dansaa arja gara bal'aa wal dhabbi gaaddisa qoree walii galcha hangam manaaf raajii goota akkana dhabna lammuur deebine ilaalin agarra. Gootot baay'eedhaan horomtoo jajjab jaalleen abduuf jaataniiti jaalabduun naqataa jaalle quri liiban daa'imman qaraca akkamiin dagatta seena ijoollee tana. Wareegamtoonni lola damadeera abba honsoo areeroo ilmi isaa daddacha honsoo waliin abbaa ilma jette adoo walitti nooliin wareegami qaaliin gardacheetti dabre. Walaloo gabaabsee dhaamsasaniif dhaama an abdi murquuti oraa bulaa jecha naga yaannaa tura.